kee dammuma. Maabara abboo warra gaafna. Waanuma naqxe sana maali ona laalchiftee ati? Anaa nyaatu anaa nyaatu sin irraanfadhee jaarsa koo. Anaa biyya irraa. Laalee maratee sana kun bifa kee jirta. Jaarsa koo irraanfadha. Mee jabaa dhufa gurbaa rooba silaati haadha keetu si barsiise. Kanaa teessoo xaxxaragi. Teessoo xaxxaragi. Ergeen achi naftee jaartiin kun. Moo akkuma warra akkuma warra abbaa caalaa na gooteedha. Anaa nyaatu anaa nyaatu. Booka harka booka. Gosh. Beekta gaamboo harka koo. Maaloo harkuu na oollatte akkuma. Kumme Maali sa'aatiin maabaraa ga'eeraan deemtu kootu kootu. Dhufee dhufee. Akkana seeni malee dubbira hin beeku. Jajjaboodhuma. Ani kanan siin jedhu. Oi waan tokkotti gaafa iddoo maabaraan dhaqi. Maaluma itti. Ji'uun darbee maabaraa. Ati manaan obbo Taayyee nu baaste. Falsoonna keetti booraa cita nu baafte. Ani waan kan Maaluma. Ana barbukoodhuma natti masiraate. Iddoo iddoo sagalitti godhuun gale. Beenu mee beenu mee. Yabbaaro. Gurbaa gadi bahe namni Abbaaro. Yeroodha. Akka guddanna gosa ni abbaaro. Atanii abbaasaa. Nooru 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 abboo caala nooru maaliif homaa fiigamee gurbaa. Jajjaboodhuma siini. Maaloo maaloo maqaa jaartii kootan Maal jettu mataa seetaa malee. Meetaa homaan jedhu achuma deemti mataa luqaati. Maali? Haa Maali baay'istaa sa'aatii dabartii ta'e. Sa'aatii maali? Sa'aatii gaafa ati manaani obbo Taayyee yuutii darbe nutti taphatte. Yaa qalbii kun. Yaa qalbii kun. Horii biratti dhufne yaa gurbaa. Gurbaa gurbaa gurbaa. Yaada rooba. Abboo nama dhagee bareechu. Ana tukullaa almatti. Namicha waan namicha waan ati immoo kan na gadi taatu. Yaa baroomi. Ijoo abaroomi. Nooraa joo. Jirtu. Nooraa mee oluma. Gaarii ol ta'e. Oluma obboo badhaasa. Nagaadha. Gurbaa isa kana duukana kuna jaarti kun ifamaa game. Nagaadha nagaadha. Jirra jirra. Fayyuma keeti. Jirra waaqa qalannaa mee nooraa. Abboota. Jirta. Akkam. Jirra. Jirtu. Ila kun akkana. Rooba. Cimaadha. Haadha rooba wajjin malee. Barandaayi. Naa. Kanama si barandaayi. Nasaaree. Ofiyaanan jedha. Ati roobsi jirti. Maaloo maqaa ishiitti Waaqni argu jaarti suma qaba. Laalee tan maratee Mee waan. intala duuba beektu laalee tan haadha rooba. Obboo Taayyeen si barbaade. Gurbaa. Dhangaa harka dhangaa fidika. Gadi guuri. Natti ba'e jechuun kana. Naguma. Fayyuma fayyuma. Jirta. Haadha roobsi. Giiftii haadha daadhii. Akkam ile. Jirta. Akkam akkam. Jirta giiftii. Jaarsa suma qaba. Anuma qabdi ishiin. Waaqni argu waaqni argu. Kunoo gaanuma nafsii kee haa. Sumatu qaba. Obbo Taayee. Maaloo noora akka noora. Ela kunoo ela. Haadha roobii koo. Seenaa maaloo. Jilbaan kan hin kaane dhaabbanne kunoo. Obbo Seenaa. Taayee. Qorroo baatee dhufte miti. Mee dhugaa. Keessaa fudhadhu. Dhugaa dhugaa. Farsoon kee immoo ijuma daanqoo fakkaatti. Dhugaa. Tuma tuma kuuroo kana kana. Kana farsoo kuna. Ilaa obbo Taayee. Ji'a kana argitee. Rooba. Kophee kophee kana naa kai kophee. Farsoo dhaltee. Harkaa guuri hundumaa harkaa gurbaa. Absiiti. Guuri harka. Waanum oomishni Eh, fidi gad gad hin ta'u. Oo oo. Ansaanii kophaa kaa'iif. Eh, yoo keessa kophaa kaa'i. Isaa kophaa nu kaa'i. Qurbaan harkaa Ani isa kana akkuma isaa jallataadha. Keessa. Jallaadha. Dhugaan ishiin kun ishiin. Haadha roobsi. Mee as bahi waan sitti hima. Ilaa akka gootu mee as bahi. Ilaa. Ilaa warra maabaraa koo dhagaa. Adaraa waaqa adaraa adaraa bara. Ji'a darbe. Maabara dhuguu dhaqneeti. Intala koo kun akkatti. Dubbiin attaarra'u. Farsoon attaarra'u. Homaan attaarra'u. Eenyu. Ilkaan isaa cabaadha. Farsoo dhugee gabataas hin haxxaarra'u. Gabataan asitti rakkatee hudhamee waan godhu dhabee ganaa mandara deemanii na waamanii ganaa mandara ilmoo mooyyee kadhadhee salgii isaa kadhadhee farsoo xaasaa tokko keessaa jiru. Ammas immoo waan akkana akkasirra hin geenyeef farsoo gingishaadhaan gingishaa. Ilkaan ilkaan isaa haxxaarra'u. Ankeenya qulqulluudha. Ankeenya farsoon qulqulluudha. Haadha rooba. Wanta isinitti dhaammadha. Namichi gurraachi quuroon kun iddoon deemutti nan dadhabe. Ila bootti koo kanallee isarraan laalee bitadhe. Malkiisa maaliif kanuma laalee duree wanna dhiisee dheen. Dhugaadhaan gurraacha. Torbaan roobu. Galgala. Eh? Yaa'ii keessan immoo itti La la qabattan. Nu dhiisa. dhiisa miti qoy. Abbabachi jaartii koo faana wal lolleeti. Eh? Dukkaana leen sitti bu'ee naan jette. Natti buutee na kuffistee dabarte. Sa'aatii sadiitti wal lollee taate. Qalbiin kee kadumaati immoo. Fuunifoormii wayyaadhaan baarmeexaa gurraacha bitadhe kuna waaqni argu. Fuula koo faana. Mee obbo Taayee. Obbo Taayee. Amma silaa lumnoo dhufuu dide. Daabboo fi farsoon keenya hoo kunooti. Mee na dhiise ani waan dhufaa kana. Waa'ee nu haa fidanii. Miti qoy qoy. Eh isa miti qoy. Dubbiin qaba. Nyaattee nyaattee keessi ji'a darbee argiteetta. Maabara abboo irratti. Inni farsoo Qoy siraa qoy jedhama. isa miti. Nyaattee nyaattee quuftee tirii irratti ilaalte. Booda hin gaabbitee natti fakkaate. Si baati dhattee itti deebite waan taate. Asimmoo innaa sana jala deemu nyaachisa. Akkas goote natti fakkaate. Waaqni argu. Filamee akka gootu. Amma soo dhufte yookaan nu saamuu dandeesse. Amma dhaadhiqiin keenya nu haa dhufu daabboo fi farsoon keenya nu haa dhufu murannee ittiin dheenyu. Amman xaafii si waamsisa amma waasii si waamsisaadhe. Waamni waasii. Waasiidha. Waamsi. Waasiin koo haadha roobaa kooti. Haadha roobi as bahi. Haadha roobaa kooti. As bahi. Giiftii haadha biyya. Ati maal dhabde gooftaa abbaa biyya. Eeka. Abbaa farraa. Abbaa farraa moo fardaa? Abbaa fardaa. Ee abbaa daalee jirtu. Abbaa fardaa. Abbaa qotiyoo. Abbaa harree. Abbaa fargee. Ati maal dhabde? Goofni argu. Hundumtuu anuma kooti abboon naa kenne galanni isaan badiin. Ee mee farsoon jaartii kee kunillee ija dhaa wal fakkaata. Argita? Mee haa dubbatu. Sambanna irraa fi abboon irraa ta'u namichi kan nu keessaa darbate. Maabara keenya kan balleessaa jiru. Isu ani dhibee gootti dhibee gootti. Gogi baaboo si haa godhu. Namichi akkana Bira teessee dhaabaata. akkuma haadha manaa isaati buufadhan. Haati manaan isaas mandara namaarra deemte akkuma isaa buufti. Ani la waan ila abboon argola ila qorruma tokko na qobaasisa Maal malee. taa'e? Anaa itti Garaan koo caakkaan qaban waan na argu nan ta'a. taa. Ila obboo taa'e. Sa'aatiinis deemaa jira. Amma yookaan Waan immoo nyaatamu nyaannee waan nyaatamu nyaannee Dhugnee Oduu soo ela. Ifa manaa godhe. Ani nama guddaa ila. Idimee kana rifeensa lama biqilcheera miti. Kun ola. Dhugaadha dhugaan siin. Ilaata keessa. Qoy lakki lakki. Ani nama ilkaan cabaa tura koo qaba natti fakkaata. Maalti yeroo darbe jecha oduun keessa dhaabbatu inni keessa jiru. Kanaaf kan lakkisa. Lakkisa miti. Isa miti. Inni alaas akkamatti gara natti fakkaata asiin dheefa. Ila maal goone isin? Ila warra du'aa dhaqneeti nama turree fardaan deemnu. Ilma koo fardarra taa'ee waan inni godhu godha. Maal jennaan farda dhuufee. Fardi erga yoomiitii dhuuftee beekti ana dhuufe jettu gadhe. Ani amma gaa wal loluutti deemtani. Ila tsaadiqii keenya nuu fida. Jarri kun wal lolteeti nu taaggochi. Qeen koo qee nama guddaatiin barobboo ta'an. Waasii waan ta'e Haadha roobaa koo. haadha roobi. Mee ka akkanumatti nu gaggeessitu jaarsi kee waasii si waame. Adaraa abboo. Haaloo maqaa abboota. Itti waamin ishiin ofiifuu beektuudha kunoo ka. Beektuudha. Ati ajaji. Ilaatuu beekta haadha galaan koo. Dafi. Gurbaa. Kaatee haadha kee gargaartu qixxee nama guddaa buufattee deessa. Waldaa shantaa walirra tuultee dhuftee itti maara. An qaba. Jiraan kee irratti jiru baaste. Waan qabu. Ilaakaa walitti sissiqaa. Obboo taa'i. Koba kobaatti nuu kenna namitti raafamtuu kana mana. Gombifan barri sana abboon nagaa siin Abboon adda adda nuun baasiini. nu haa baasu. Nuti tokko. Waa intala maatii lafa keessa. Walitti siqaa kaa. Maali haadha roobsi akkanaati? Akkanuma siqaa. Nuti naani namitti. Nan bulchayyuu. Akka beekutti waan nu godhe. Jala jarri isaan kun isin qaban obboo ta'a. Walitti nyaannu jedhan isaan. Ayyaanni keenya hin gubu. Akkamatti gasha? Akkamatti gasha karaa irraa jabaa kana? Mana kootaa nu abbeessa. Jala mana kootaa nu abbeessa. Iddoo tokkotti nyaata. Nyaannu kanuma barakataa abboon jedhan. Mee jedha. Jedha jedha. Suma basumaan jedhama maamiruu amata. Maal amata? Maal amata sirrii jedhu? Akka hin Nama na baranne. nyaadhu abbaa kee turan cabsatani. Maal ta'e namichi? Maal abbaa roobsi? Haadha roobaa koo koosiin bulchachuufi nama biraan jira. Simichaadha birri ko. Ay abbaa caalchisa. Ay abbaa caalchisa. Dhugaa dhugaa. Nyaata. Nyaata nyaata. Garuu xoomii keessa jirra foon qabataniiti nyaata. Kursi jaartii kee kursi kursi. Jala haadha roobaa koo. Ana biyyeen. Bola mee. Deemna. Dalga saaba qasa. Deemna irraa fudhatte. Deemna irraa. Abbo abbo. Nyaata as alaas. Wati maal taatu? Waa kun Maal isin hin nyaattanii? Jaarsa kanaa gameera uma. Akkuma koo duute. Maal hin argitu? Fuulli walitti qabatan. Oolme. Ilkaan kee buusa kan silaayi. Inni kaan irratti bu'e maal inni irra dhuguma malee. Maaliin gurguddisu? Haadha roobi. Maatiin Maal dhugaa dhufa? Dhugaa. Bookuma warra abbaa baala abbaan ta'e. Maal erga baree turre? Erga bari'a kunoo sa'aatii jahaan dhufee uuma dhugaa uuma dhugaa. Mee Yaa maali waadaa wayii qabnaayu. Hin kuyya eeganaani qotiyyoo tokko homaa hin albaasa waan ta'e na jala. Kanaan mana kimii keessa. Garaa akka garaa siin godhe miti. Maalitti morkoo kana hojjeta? Boostii isaa kana agartaa? Boostii isaa kana. Waldaa yaa'ee dhufe safara. Eenyu dhabdanii raqa wayii du'ee. Eenyu jennaan raqni immoo miila caalii keessatti argama. Qeerroo qeerroo. Amma waan amala keessanii waa finiine. Kuni nu ga'e inni kun nu ga'e. Waan amala keessanii. Sabii kama. Gurbaa rooba. Akka goota. Sinaa yoo si ergani ergaa si duuba dhabu. Ila akkatti na laala. Ila akka goota. Kaadhuuti jiinii leetira tokkicha dhiibe. Jinniin ta'ee gala. Garaaruun keetii. Yooluma dubbiin dhiistu inni dubbatti bakki ilkaan jecha jira kana qophii yoo irratti bitte. Uniformiidha. Mucaan kunis ture. Maaluma eegagaa mucaan kun hin beeku. Aha, dhufeen jedhee. Gurbaa. Waaqni si haa guddisu kunoo gixa isinii godhadhee. Otuma hin ergamin dhufte. Nan saliyadhe maqaa abbaa koo. Maqaa abbaa koo. Maqaa abbaa koo. Tsoomiin boruu hiikama tsoomiin boruu hiikama mucaan tsoomi keessa foon bitee dhufee argee. As baas. Asuma naa baas. As baasi. Ila mucaan na hin guddattaa. Ilaa daraa Godolitti. Ati roobaa qabatte. Nan hubadhe jiru. Mee as bahi. Gurba. Ijji kee lamaa waliin argin. Amma iyyuu waliin argin. Boruu haadha akkana godhanii Fudhatteen narra. Anatti bahe. Fudhatteen narra mulluchi. Gurbaa. Akkoodhaan illee waliin ariina. Mee maalumaaf Mee akkana koi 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 koi. Maamiruun ji'a kana maabara keenya irratti argame soomaa jedhee nu barsiisa mucaan nu Qooqa keenya hidhannee kun akkatti tsoomna miti. Tsoomne. Alila waaqni hin beekamti. Dhugaa. Tsoomii namni onni ani hin beeku. Namichatu maal godhe beektaa? Nan nyaadhattamoo. Laaf lammaqatee kaleeti. Sanbata isaa horii fuudhee bataskaanatti dhaqe. Qeesiin gisee qaddasee bahu maal jedhaani? Maamiree dheeni. Oodhee qowwaate qeesiin. Ee kunoo tsoomii gatte naan jedhanii horii karaa horii gatte naan jedhanii aannan dhugde naan jedhanii tsoomiin gatee karaa maal dhugde reena. Horii koo faana na xammaqadheen horii fidadhee dhufe kunoo. Ani amma ammaatti waggaa torbatti hin jammaree nan sooma addaan kutee hin beeku. Ati kutan. Addaan kutan. Nama nadi Maali? Eeggadda iyyuu nyaatu. mucaan kee kun bilginnaa man ga'u ani Ishiin waliin guddattu. Akka naannoo gabaabduudha. Mee as baasi mee as baasi. As As baas, as baas. Maaf dhabna waan keenya waan keewwanne waan Mee bulfanne. gurbaa mee sin jedhe mee gurbaa maaliif kan abbaan kee si ergoo araqeedha inni foon si bichisiisee dhufu maali? Yommuun yeroo hundaan si argu maqaa abbootiin walitti qabamtanii foon namaa nyaatu. Foon namaa Saa nyaatu. nyaatu. Waaqni si haa nyaatu. Foon isa kan hin nyaatu. Akka akka Oi, booki si haa booki. Maal jette gurbaa? Foon namaa nyaatu. Booki. Isi koi mee aafidhatu koi. Foon namaa nyaachuurra Booki. Hojii samaan si godhatu gogi haa Mucaan kun na salphifte. Homaa namitti kana iyyuu sammuun jiru waan ta'eef. Maal taatee fayyaa Rooba natti dubbadhu. Nama na foon nyaadhee foon nyaadhee. Maal jetta gurbaa? Maal jetta? Foon namaa nyaachuurraa foon horii nyaachuu wayyaa jedheen. Ahaa. Akkamitti Nama foon namaa amachuun nyaata? Foon eenyu Maal nyaadhee? akkamitti nyaate foon namaa? Ilaa ammayyuu waan ija kee lamaan waliin argisiisin. Namichi magaalaa ciitoo dhuftee maal taataa kana mana akkatti afuuftu. Mee kootu foon eenyu nyaadha asuma dhaabbatu. Inni kootu. Mucaa kun arrabsiinaa. Mucaa kun arrabsiinaa. Bishi natti natti. Nama amachuun foon namaa nyaachuu. Salphanne jiru. Maal jette? Gurbaa guddadhu hin guddatinin siin jedhe. Ijji kee namaa walaa argu. Mucaa godoloo nanaa guddadhu amma na gahi. Hiikaan si haa baasu. Amma mucaan kun obbo ta'a. Anillee mucaan kana godoloo wayiin dhalcheen eetan. Godoloo Innaa ishiin akkatti nama keessatti na salphiftu. Ishiin keenya jedha mana keessaa fuutu. Dhugaadha dhugaadha. Maamiree yeroo darbe. Maamme. Ani danda'an maaloo. Maamme. Koota. Asuman ta'a. Maali mannoo fooliin isaa akka biraadha. Anuma dursitanii jalqabdanii. Ilaa mucaa kanatu. Anillee dideera. Barumsa isin dabarsiitan tokko yaadadhe. Mucaa kanatu Barumsa akkam? waan ishii xinnoo fidennaan araqee bitti gottennaan foon kiiloo 2 bitee. Lakki waan na ajaa'ibe tokkotu jira. Waan xiqqoo ishee qirna jedhe gaa maabara abbootii walitti qabamtanii miti? Waan otoo hin baarraa kamiin kamitti nyaattanii dhugdanii? Sinoo turtanii. Kunoo isa kana jalqabe. Sa'aatii ja'a bara keenya diigee keessa jammare. Namicha kana. Haa ta'u kaa ijoollee koo haa ta'u. Anuma sitti kenne maamila. Haa ta'u. Haa ta'u maaliree wachuu wayi wachuu. Ilaahi araqee bitennaan foon bitee dhufe. Foon bitee dhufa maaf akkana goote ilma koo ennee gaafate. Foon namaa nyaachuurraa foon horii nyaachuu wayyaa. Aduu darbe gaafa aduu Mikaa'elaati natti fakkaate. Nama amachuu foon namaa nyaachuu dhabde. Tamaareera na yaadda. Yeroo hunda yeroo maabara kanaan Akkana, akkana. Obbo kana dhugdan otoo waa'ee kana dubbatiin darbee hin beeku. Nama baay'ee kaasaa turre hamachaa turre hafalu gar malee nyaatannee abbichallee waaqni beeka waan nutti dubbachuu baanne. Nama baay'ee hamachaa turre. Mucaan kun immoo mucaa hubatudha mucaa ol guddatudha. Waaqni isaa guddisu. Karaa nuti hin beekne nu barsiise waaqni argu. Ammayyuu abboon isaa guddisu. Isaa guddisu. Mucaa kun haa guddisu. Ijoollee ijoollee kun egaa waa tokko isinitti himan immoo maalidha maqaa maabara abbootiin waa kana dhuguun keessa waan gaariidha barakata guddaa argattu abboon nafsi keessa naa yaadatu. Bara dhufaatti waaqayyotti abboon mirga isaa isin yaadaaf. Egaa tokko waa kana dursitanii dhuguun keessanis garuu gaa otoo abbootiin hin eebbisin gaarii xiqqoo gaa itti mukadheedha. Isaa ta'u rakkoon qabu amma jecha mucaan jedhe kanatti hin deebi'an. Mucaan kuni dhugaa waaqaati. Waaqayyo karaa tokkos karaa biraas nama barsiisa jedhama waaqni dhagaarras namarras bulee nama barsiisa. Isin ji'a kanaa jalqabdanii ammaatti soomii soomaa turtanii sooma duuka bootaa kan jedhamu miti. Hidhannee kun akkatti. Soomaa turtanii miti? Dhugaa waaqayyooti. Amma soomaa turtanii guyyaa har'aa akkanatti ayyaana bareedaa kana kabajanii maqaa qulqullichaatiin kabaja isaatiif yeroo akkanatti xoofuu kana dhugdan baay'ee namatti tola baay'een gammade. Garuu asirratti immoo maqaa namaa kaasuun maqaa namaa amachuun hin barbaachisu yaa ijoollee. Gocha kanatti hin deebiina. Dhugum jettanaaf. Waaqayyo mucaa kanarra bulee isinitti lole. Gara duuba gara fuulduraatti immoo yoo waan akkanatti deebisan arraba namaallee kutuu danda'a. Waan kana jalaa sinaa oolchu. Kana jalaa sinaa oolchu. Mucaan kun waan baay'ee sin gorsite isinis lammatu waan akkanatti hin deebina. Yeroo dhugdan waa'ee qulqullootaa, waa'ee ergamootaa akkasumas immoo waa'ee sabala dhugdan irratti haasaa malee waa'ee namaa akka hin haasofne yaa ijoollee koo. Gocha akkanatti hin deebina. Saba leessine Waaqayyo dhiifama nuuf haa godhu. Gara fuulduraatti immoo Waaqayyo nu haa sirreessu. Galatoomaa ijoollee koo. Galatoomaa. Sinaa hiiku Waaqayyo sinaa hiiku. Sinaa hiiku. Ka'ee galee hin galla.